Jimmaa fi Illuu Abbaaboor seera shari'aatiin bulu natti fakkaata. Yeroo hundaa seerri isaanii kiristaanota miidhuuf malee walqixxummaan seera hin kabachiisani. Sababiin isaa yeroo kiristaanonni ajjeefaman, yeroo manni qulqullummaa gubatu, yeroo karaa garaa garaa namni dhuunfaa miidhamu isaan dhimma isaayyuu hin qabani. Wal caalmaatu jira. Dhimma amantii kiristaanaa irratti hin dubbatani. Dhimma isaanii gaafa ta'u garuu wanta xixiqqoo feesbuukii irraa funaananii waan ijoolleen haasoftu miidiyaa irraa funaanuun dubbii jajjabaa kaasaa oolu. Gidduu kana godina Illuu Abbaaboor aanaa Hurrumuu mucaa kana karaa feesbuukii Muhammad nu jalaa arrabsite jedhanii himatanii waggaa tokkoo fi baatii 6 itti farachiisani. Amantaan jaalalaan malee sodaachisuun hin babal'ifamu. Yoo mucaan kun balleesse illee amantaan isaanii jaalala itti agarsiisuun isaaf dhiisuu malee akkas gochuu hin qaban ture. Gaafa kiristaanotaa charchii yeroo gubatu, amantooti yeroo reebaman, yeroo ajjeefaman isaaniif noormaalidha. Kiristaanni Waaqayyo isaaniif haa dhiisu, isinitti haa araaramu jedhee dhiisa malee lafa seeraas deemee isaan hin himatu. Egaa dhugaa qabu jarri kun jaalalas eenyurraa baru? Jaalalli kan baratamu Kiristoos irraati. Abbaan jaalalaa, maddi jaalalaa Kiristoosidha. Isaan immoo isa jaalala ta'e kana Kiristoositti waan hin amanneef isaanitti hin faradamu. Kanaaf iyyuu isaaniin komachuu dhiisnee nuti kiristaanonni gama keenyaan jaalala isa ta'e Kiristoosiin haa labsinu, isaanitti haa dubbannu. Biyya sanatti olaantummaan Kiristoos haa lallabamu. Jaalalli Kiristoos gaafa biyya sana dhuunfate biyyi sun kana caalaatti qajeelaa ta'uu danda'an dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Bakka jiraattanitti Yesuus Kiristoos jaalala ta'uusaa, dhugaa ta'uusaa, karaa ta'uusaa labsaan dhaamsa keenyadha. Isaanii wajjin dubbii xixiqqoo funaananii oduu odeessuurra Kiristoosiin lallabuu hojii keenya haa godhannu. Waa'ee Kiristoos dubbachuu hojii keenya haa godhannuun dhaamsa keenyadha. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Bakka jirtanitti nagaa Waaqayyootiin jiraadhaa. Yeroo hundumaa Kiristoosiin labsaan dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Nagaa Waaqayyoon